Kena qabuu fi maaliif akka wanti sun akkas ta'e maal rakkoon akkamtu akka jira isiniif hin dhufeerraan tana keessaan osoo haasoo jirru wanni akka as guba baatu hin barbaanne ani so kan osoo hin jenne ammataa kiyyaaf gurguruun barbaadaa jechuudha. Ta'isiin irraa dhiisaa. Ta'isii ittuma dhiisaadha. Isin namni barbaadan naqunnamaan niin gurguraa san gubbaan ammoo Assalamualaikum wabarakatuh. Hai guys, akkam jirtu nagaa isiniif fayyaadha. Viidiyoo biraan deebi'ee dhufeetiin jiraan ibsuudha. Warroonni chaanala keenyaaf haaraa taatan yeroo bachuma dhiisaadha. Akkam jirtu nagaa isiniif fayyaadha. Hedduu bannee hedduun badee so afaan keessattuu harkamuu na biratti jechuun hedduun bizii ta'e dhugaa rabbii haala biyya kana jiru jireenya biyya kanaatii fi qabsoo biyya kana ittiin galtee gisee easy miti beekaa biyya namaa kana dhufanii qubachuuni so ati gaa gisee dalagaa biyyaa baate gisee waan takka hojjechuudhaaf biyyaa baate dirqama biyyi too qabdaa dirqama akkanatti yoo hin laffaane booda ifiifillee waan dandeenye ilmaan kee boqochuuni yookaan ilmaan kee waan gaarii bakka bareedaa fi bakka gaarii takka ittiin jiraachuu warri kee faamiliin ta'e yeroo ammaa ati jettu kanatti bakka bareedaa waan ittiin gargaaruudhaaf dirqama fiiguu qabdaan isin jaa soo gaa'ii sarraan tana dhufeetiin jira gaa'ii maaliin gad dhuftee akka isin jettanii eedin abdiin qaba dhugumatti biyyi too hiyya bira kutee wantoota deemu waan takka silaa kan hin dhufee viidiyoolee isin waraabuu qabu kan hin dubbachuu qabu nin ture haalli ammaan tana nuti itti viidiyoo waraabaa jirruu fi haalli nuti amma keessa jirru so gaarii miti waan bareedaa waan hin ta'inii fi keessattuu YouTube kan gubbaarratti dhufnee waa dalaguudhaa fi irrumatti walii galuu fi irruma wal ta'uu dadhabne ammaan tana ammoo gaasilaafuu osoo wanni kun ta'uun qabu akkanan goone akkasin goone osoo inni dubbadhuutiin osumaan itti himu akka waan kana baasteen dubbanne akkan haa goonu inni waliin teenyee maree osoo keessaan osoo haasoo jirru wanni akka as guba baatu hin barbaanne ani so ni beeytan gaa'eeti obsan qabdan keessattuu dhalaani dubartiin tuni shamarreen tun jettan maqaa sadii qabdanis dubartii dhalaa shamarree isiniin kun wanni maqaa sadii isiniif baasanii obsan qabdan saniifi so osoon itti himuutiin obsa isin baasii jaataan viidiyoo gubbaasuu dubbatiin so keessaan binnaa jooti baaftee poosti goote viidiyoo tokko obsee waraabdee viidiyoo isii waraabdee irratti arraan tana ammoo waan dhufee yaada kiyya kanachuuf hin deema maaliif jennaani erga ol baasanii dubbataniifu bakka hundarraa waan jiru namni dhagoon bareedaadha namoonni irra guddaan gama kiyyatti waa fudhataniiti akka waan isinii galtee annama badii ta'e tokko na godhuu barbaadanii akka nama gartee ifiiffaa jireenya gaarii bakka bareedaa jiraatee siiganii waan akkasii haasofitanii eenyu akka rakkina qabuu fi maaliif akka wanti sun akkas ta'e maal rakkoon akkamtu akka jira isiniif hin dhufeerraan tana saniin duratti ammoo gisee waan tokko namni keessaan yookaan ammoo waan tana osoo miidiyaatti hin daballee siin fixanna jee fixachuu yaada ol baasuun gaarii miti waa hundi dubbachuun bareedaa miti miidiyaa gubbatti keessattuu namoonni tufaa warri miidiyaa gubbaa jiraatu kuni warra jireenya keenya miidiyaa gubbaa ture duraan ammaan tana gawayyaa irraa fagaanne kana booda asirratti waan deemu natti hin fakkaatu because gaarii miti miidiyaan kun gubbaa irratti waa hedduu jira yoo laaltammee isinii ijoollee riisaa fi Queen takka yoo gardu beeytanii ijoolleen sun adda baatti jaanii haasawaa turanii miidiyuma kan gubbatti arge Salmaanii fi Abukaalid immoo eenyu ijoollee warra yuutuubara gurguddaa karaa Dubaay kana immoo Imireet keessatti dalagan tokkos akka isaan adda baanii jiran dhageetiin ture nama harka istorii kana gisee hedduu miidiyaan kun gaarii miti jeetiin fudhadha akka rabbiin sannummoo inni do'ee nu godhadha maali jennaan namni gisee miidiyaa kana gubbatti waa dalaguu fi waa godhuu guddisee booddeensaa akkasuma naaf fakkaata akkam jettan isin akkasuma naaf fakkaata miidiyaan kun yoo hafee irra gaariidha so dhiisuun illee gaarii minam tokko bakka itti baree fi bakka irra wal baree fi bakka itti baree fi bakka agartee nama hedduu irra baree achirraa fagaachuu illee namatti ulfaata haa ta'u ammoo yoo inni waan gaarii hin dhufne yoo inni immoo jireenya keetiif jireenya keessaniif jireenya keetiif kiyyaaf yoo inni gufuu ta'e dhiisuun bareedaadha so amma gaa'is amma gara dubbii kiyyaattiin seenaa dubbiin dheereessee viidiyoo obseen maxxansiiste arkeetiin ture osoon argan arkee booda osoon viidiyoon arkini na bilbilanii namni bilbilee galee maaltu maal ta'e jedhe sirkii haasaa namoota as keessa jiranii fi namoonni bakka jiran gaaffii nutti dummeessinaanii giseen fuudhee ilaalu giseen deemee YouTube keessa dhaquu ilaalu kunoo viidiyoo obseen gadhiiftee akkana jettee waan hin dubbatini waan hunda yoo rakkoo namni gisee rakkoon jettus keessaa fixachuuf bareedaadha
waa hunda akka ta'uu fi akka yerootti hojiin deemnaan jennee waliin haasa'uusaa jirru waan san dirqim gootee baaftee namoonni hedduun na gaafatanii na dubbatanii so akka waan mistee qabuutitti namni hundi ni dubbatanii viidiyoo sana arkee gisee ilaalu akkana samboo dobseedhaan kaasee dilee godhe yoo nama dilee godhe dubbiin tunni guddattii lola biraatti tahaa so YouTube irraa viidiyoo nan post godhe haastee waan hedduutu jira lolli san keessee nuun feene saniifin gaggaafachuun ture hin kaasne ni eegeen hin kaafne saniifin irraan tana ammoo gaa namoonni hedduun komantiitti illee ni ilaala qaamaan gisee harkanii na gaafatanii namoota hedduun kararni harkanii naafisii nama naan jee hundaa jira yoo waan dubbiin tun dhugaa taate nuufsii wal dhaba nama naan jeefaa jira so akka malee haardhiidha dubbiin tun meetanii na sodaachisu jira hawaasni nu sodaachisu jiran isiin maal gootiri waan feetaa soitu so guys dubbii viidiyoon obseen dheengadda maxxansita irratti waan yuutuuba kanarratti amma booda nam tokko qofa argattan isin jettee yaada isin keessa irratti anis akka nama tokkootitti yaada kiyya kanachuu waan dhufee fi dhugaadha namni yoo hojii walii galee dalaguu hin dandeenye hojii jiraachuu hin dandeenye waan san ni dhiisa wanni biraan jirtu dirqamni hin jiru YouTube dhiisisamni waan biraa waliin qabu waliin dalaguu fi waan waliin jiraachuu waa durra hafa waa hedduu namarraa hafa jechuudha so guys wanni jechuu fedhu namoo YouTube kana akka isin jettetti ana yookaan isin namni biraa irratti mul'atu kana booda nulachuutu jechuudha because eega waliin hin daleine nam tokko bira dhiifnee yookaan immoo nam tokko kanneen hin jaalanne akka sananii so saniifuu waniin an jechuudha dhufe arraan tana namoonni YouTube akkuma 182 qabu isinii galte YouTube active ta'e monetization haa qabu YouTube ni keenya kuni biyaansi yoo xiqqaate jedhanii gaafa viidiyoo irra daddaleynee jechuun viidiyoo 8 baafne kuma 5 faadha arganna dolara gosa USA gaafa 3 4 baafnee isinii galtee gaafa viidiyoo 3 aga 4 baafnee odduu laalamini hattaati maaliif kuma 25 kana hin laalamne gara kuma dolara 300 irra arganna saniifuu namni dukkaana bareedaa kana bitachuu feetanii waan haala bareedaa kana akka nuti ittiin hojjechaa jiru waan irratti hojjetanii ittiin fayyadamuu barbaadan keessaan qunnamaadhaa gara Instagram Ibsuu Ahmadii fi TikTok illee Ibsuu Ahmad akkasuma Facebook Ibsaa Alii Hajauni qunnamuu dandeessanii so san booda diil wajji goonee waan YouTubein keenya kun baasu gatii isiniif himna namni bituu barbaadan koottaadha garuu ammoo inni isin himu YouTube jechuun akka nama makiinuma ja'a nama makiinaa qabu inni YouTube qabu takka dhuguma isin maal jennaan yoo irratti daleedii ati irratti hojii hojjettee amma irratti daleedii maallaqa bareedaa argatta makiinaallee yooti sarbiisa gootee olii gadi hin deemtee dalagaatteeni maallaqa bareedaa argatta saniif naqunnamaadha gisee isin joo maallaqa namni dandeettii qabdan yoo xiqqaattee namni USA dolara USA kuma 20 ol qabdan kuma 20 ol namni qabdan keessaan naqunnama because YouTubein kun kuma 100 qaba waan jechuun waan salba gurguramu osoo hin taane namni kuma 20 USA ol qabdan waan sponsor nama faamilii jechuudha nama lama fidaa biyya kana sanee namni maallaqa qabdan keessaan naqunnamaadha YouTube kana gurguruun barbaada maaliif jennaan nulachuu jidduu galaggallee namoota akkasitti yoo taa'e irra bareedaadha yoo barbaachisaa ta'e namoota akkuma isiin baantu viidiyoo YouTube birarraa wal dhufuu danda'a waan biraa banachuu danda'a yeroodhaa fi bakka haala tokko ni jedhame namni iddoo na gaafatan maaliif TikTok banattee maal jettanii isin galtee yoo TikTok illee namni galtee ati gaafa waan feetu akka daleedee baaftu faan namni chira dilee sirraa godhee yookaan namni maaliif waan sangoota jeesi qeeqee maal jee waliif waliin hin dandeenye maal gootare kabraa banattee waan san hin deemta saniif anis TikTok biraa banadhee akkasuma Instagram illee kabraa hin qabaa YouTube qofa ta'e YouTube biraan hin qabaachuun ture moo haalli isaa naan taane yoonni isaa ol ka'eetii deebi'ee du'ee haasuudhaaf yeroo waan na fudhatuuf hin dhiise haala saniin taayimii hin qabu yoo taayimii qabaadde harsanatti illee hojjechuu dandeenya isiin illee obsee illee qabaachuu turte keessatti dalaguu dandeessi kanaaf qunnamaadha aan akka isin jettetti namni kana osoo hin jenne ammataa kiyyaaf gurguruun barbaadaa jechuudha ta'e isin irraa dhiisaa ta'e ittuma dhiisaadha isin namni barbaadan naqunnamaan niin gurguraa san gubbaan ammoo wanni isin beekuu qabdan gisee hunda ibsoota akkas taate akkas goote akkas osoo hin jenne ilmi namaa kun gisuma hundaa walitti dhufaasi adda baasii hojii jiraataasi wal dhabaasi walitti deebi'aasi waa hedduu jira laftaan gubbatti gisee jiraatanii so saniifuu murtee gisee hunda nama tokko irratti murteessuu fi nama tokko hamaa godhuu fi hin jarjarinaadha
because detailii keessa waan hin beekneef waan tokko eenyu akka rakkina qabu waan hin beekneef suuta deemaan isiniin ja'a suuta deemaadha. So guys kanuma jechuu barbaadaati wanni biraa yoo jiraatte inshallah ani gizuma hundaa'u nagaan fedha waan hundarrattu beekanii ni beekanii namni kun waan hundarrattu nagaa guutii fi irratti illee biyya fiitti illee waan hundarrattu nagaa jaalatti bareedaadha. So waan haappiin ta'e kanaaf nuti ilaalle waan akkasii ulfaataati miti yoo ta'es waan gargar nama baasaati malee waan sanii olitti ulfaataati miti waan lubbuu nama baasaati miti sanii fi dandeenyetti inshallah furuuf ni yaalla waan kana waan hojjetutti mudate kana furmaata gaafatti goone booda yuutuubii yookaan magaalaa harkaftee ni gurgurama irra walii taanee walitti nagaa taanee san booda ijoorra walii galle ni gurgurra yoo irra daleeyna yoo irra walii galuu baanne immoo ni gurguramaa saniifuu naqonnamuun dagatinaa isin jaaqa isaanii tanuma yeroo dheeraa gaabeetanii viidiyoos daleeyne firaankiis daleeyne waa hedduu daleeyne jira. So silaa fuulduratti illee san caalaa waa dalaguu yaada qabnaa keessattuu biyya namaa kanatti bootaallee isin barbaachisu lookeeshinii adda addaa deemtee waraabuudhaaf ittiin ulfaatu hedduu ijaa biyya namaa kanatti garuu nama si hojii dalaguu fi nama si waraabu every time nama si hojii deemee waan kana gartee godhuutu hin jirreef malee silaa biyyi itti waa dalagan biyya kana amma namoota Somaaliyaa tokko biyya alaa kana jiraatan gisee harkuu warra yuutuuba qabanii dhugatti ni dinqisiifadhaa waan adda addaa diraamaa waan babbareedaa dalaganii manuma naannoo manaatti manuma isaaniitiif alatti yoo because manni biyya kanaa bareeda keessi allillee bareeda akkasuma allisaa yoo gabbaate gisee samaraa alli bareeda gisee wiintaraatiillee baradoo keessatti haala jireenya bahii kanaa wadduu wasila waan diliinii qabna. Inshallah gara fuulduraatti rabbiin haa tolchu waa hundaa'u gisee wanni hundi toltee isin galtee haala gaariin dhufnee ni dalayna jeetii yaada. Gisee hunda jeetumanusa guutuun fedhu. Saniifuu guys nuti hammeenya biraa ni hamtuun ni guddoon akkasiin jirtu namoonni keessaan dhuftanii waa hedduu natti haasoftanii namni wal uffataa walillee dhabaa gisee wal dhabee garuu nama qabatu jira nama gadhiisu jira dur qabachuu turre irra moo gabbahuun wal dhabdee yuutuub irratti taate tuni gabbahuunsi ana ajaa'ibna taate akkasuma warroonni filannoo godhadha jennaan obsee murteessanii harkeetiin jira waliin addambinaa ittiin harkeetiin jira kumantii isa hunda harkeetiin jira wanti keessanuu galatoomaadha ammoo namni yuutuub irra deebi'ee namni yuutuub tachuu barbaadan please naqunnama harka isaatiin dubbisaadha yoo $2,000 USA qabaattan sanii ol jechuu yoo qabaattan naqunnama gatii ganaa hin baasne ani ganaadhaan cheegolee gatii isaa gamta akka takka gurguramu laalee isin ka gurguru ta'a because yuutuub jechuun easy mi beekaa jira keenya dhugumatti isin jaa yuutuub jechuun easy miti biyya kana sa'aan daleeyda gisee sa'aan daleeydee sa'a san irra si kabalanii yuutuub jechuulleen viidiyoo ati baaftuu fi waan adda adda irra si kabala namatti beeku namoonni hedduun gaafa viloogii deemanii viloogii dalaganii mana biyya adda addaa deemanii waa godhanii namni kun wacee isaaf ta'an jira garuu yuutuub yoo irratti dalagan waan ajaa'ibaatii namoonni keenya hundinuu gisee hunda YouTube banattanii nama jalatti argitan share nu godha viidiyoo namarra kaata share nawaatti share marreeta viidiyoo muuziqaa namarra kaa osoo hin taane waan ifiif itti bu'ataadha dalaga yoo ifii daleeytanii agartanii namni keenya hundinuu YouTube irratti hirmaatee amma TikTok dhufeeme namni hundinuu YouTube irraa fiigaa YouTube hedduu maallaqa kafaluu eegalee jira because namni hundi chirritti irraa gale YouTube TikTok faadha maal kana faadhaan falmuudhaa fi isaan cinaa wanni jechuudhaa fi compare gurguddaa isaanii waliin gisee amma compare goonu isaan cinaa fiigee story fidee short video fidee waamee qarra jira hafaltii illee amma YouTube irratti hedduun viidiyoo irra namaa kafala saniifuu warri YouTube dalaguu barbaadan dalagadhaa keessattuu warroonni biyya alaa jirtan yoo dandeessanii taayimii qabaatan YouTube dalagaa giseen isin jiru waan ergaa qabaa waan gaarii waan hawaasni warraa hubatu so akka keenyatti deebitanii piraank kan daleen gaarii miti jechuun armaan tanaan mudannoo piraank godhuurra na mudatte amma piraank nuti daleen irratti namoonni hedduun wallaahi isin jaa nama guddaan tokko na dhufee dhiyoo kana manuma keenya kanatti faamee hojii nama hedduu hojjetaa jiru akka isaas walitti qabamanii dhufee aboo nagaa fayyaa akkam wallaahi hedduun si barbaadee biyya kana dhufuu heerkeetiin jira garuu si argachuu hin dandeenye bakka itti buuteen si dhabee bagaan si arginaan jeetti wanni isin daleeydan gaarii diraamallee ni argamaa jira garuu naan jee piraankiin isin daleeydan san hin taane
dhiisina bakka hin godhina waan akkasii hatta asillee miti warra Yamanii fi biyyoota biraa Itoophiyaa illee jiranatti illee naa himinaan jeefete. So saniifuu dhaamsa kiyyaa saniifi viidiyoo piraankiin dalagina warra dalaguu jirtan illee dhiisa dhiisa gaarii miti. Akkasii namni bakka deemtutti si gaafata maa akkas goota ammaan micooma akkas goota wallaahi isin micooma akkas goota gaafa kaan viidiyoo irratti nama naan jeewamtaa jiru biyyuma kanatti eeguman kanaa darbaan maaltu akkas godhu maaliif micoo akkasii boochiftee mana gubbatti maaliif naan jee nama akka yoo jira. So namni piraanki dalaguun mudannoo adda addaa qabnaa saniifi warroonni biyya addaa jettan hin dalagina piraankiidha. Yoo daleedan illee dhiisuma dalagaa waan ulfaattuu hin dalaginaadha. Waan itti wal rifachiisanii tana ni jetti gaarii wal rifachiisanu garuu keessa takka faniidhaaf bareedaadha. Ammoo gisa daleedan waan bareedaa dalagaadha waan hedduu nama rifachiisnee fi waan hedduu iskaara namoonni goone dalagaan isin jaa galatoomaa ulfaadhaa aga viidiyoo biraatti walitti hunda gaannaa turaadha. Yoo gurguramuu yoo warri namni bitamu argame waan hundaa isin beeksisa. Guyyaa namni bitates yookaan ammoo yoo waliigallee irratti daleenu taates waa hundaa'u guyyaa san viidiyoo biraatiin kan walitti deemnu ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinin jaadha isinin kabajaa. Ka isiniif guyyaa guyyaa gaarii ka isiniif halkan gaarii isinin jaadha isin kabajaa. Bye bye guys.